namas bukkeetiin akkam fayyaa keetii jedhanii fooyyee qabdaa jedhanii jajjabaattaa jedhanii calluma deemni rakkoo qaba kana calluma fooyyee qabdaa calluma deemni se'ii isinii jedhu isinii gaafatanii madiiftan nagaa gaafa jedhamu nagaani bifa baay'eedhaan jirti sakaan illee keessa galee heebbatti siyaasa hunda danda'u nagaani warri kaan nagaan isaanii qabeenya isaaniiti gaafa qabeenyi badu nagaan sun bada warri kaan immoo fayyaa isaaniitu qabeenya isaaniiti fayyaa gaafa qaban nagaadha warri kaan malkiidhaanitu nagaa kootise warri kaan immoo abbaa manaatiitu nagaa koote warri kaan immoo haadha manaatiitu nagaa koote warri kun hundumtuu namarraa gaafa tokkan namni sun qophaan qaba nagaani warri kaan immoo cogaarraa waan fayyaa ta'e kadheen fayyaa waan ta'edha dhiigi isaanii warmaanii waan ta'edha miilli isaanii waan sirriitti deemu iji isaanii waan sirriitti arguufi ani nagaadha jedhanii akkasituu hin taane nagaani nagaan kiristiyaanaa waan hundumaarra darbee kan jiraatudha. Ameen ameen. Isinii kana yoo ta'e ameen jedha. Kaleen dhukkuba nagaa. Cogaarraa dhukkuba nagaa. Mana keessaa duwwaadha nagaa. Nagaan kiristiyaanaa nagaa isa Yesuus kennee deemedha ameen jedha. Nagaa isa kam isa Yesuus nagaa isinii kennee deema isin bira jiraata. Nagaa isa guyyaa tokko lamaa miti. Namoonni baay'een takka nu taane takka nu barree takka inni dibatu takka kokkolfaa deemu takka uruu dhiibaa nagaan isin gaafatan lafa dhiitaa qaba itti balleessa isin bukkee darbu. Faaraa darbu nagaa isin isin gaafatan gaafa sana gaatti badi. Gaafgaafoo lafa utaalee isin dubbisa innoo booyyee qaba gaafas mana keessa waan tirri nyaate waan akka urgooftuu wayi nyaate kiisii keessa bakka 5,000 jira alkaawutti irra 5,000 wayi jirti. Yesuus abbaa biyyaati. Haleluyaa dabalatees. Baranama Yesus naata ilaaleen gaafa birriin tokko jirres nagaa gaafa shiroos nagaa gaafa foon nyaatanis nagaa yoo akkas taatan kiristaana kana ta'uu baannaadhoo fakkeessitu Kiristoos nagaa keenya Kiristoos maal keenya isin kan eenyuuti? Itti amantaa kana nama cina kee jiru kan kamiiti? Si shakka waan isaan beekoni. Waaqayyo kophaa irraa adda siyaa baasu laatti itti daddibeeti kophaan taa'anii suuraa kophaa isaa nama cina kee jiru kan kamiiti? Isan baasee shakkanii. Si shakkaa jedhi. Ati dhuguma mucaa Waaqayyooti jedhi. Yoo akkas ta'e nagaa mana kee jira jedhi. Ati nama boriiti jedhi. Kanaaf nagaan keenya waama biyya mijateef waama maasii midhaan baase waama aannan wayii dhumne jabbii mana biraa utaalte waama sangaa cindii tokko lama qabaanne maasii qotannee fi nagaadha barana nagaadha bara midhaan jirre nagaa. Karaa kiristiyaanonni keenya warri kiristiyaanan taane gosa garaagaraa maaliif nu caalu bakka waan lafarraatti hidhamanii waan jiraniifi qabu isaan biyyi lafaa kun immoo kan keenya miti abbaa dirqamaa keessa teenya abbaa humnaa ta'aarraa man hundumaa keessa teenya dinnee akkamini biyyi lafaa yoo isin jibbe maaliin gahinaa dha Yesuus dinqifatinaa isin dura inni jibbe jibbamuun waan nena isin kennu dabarsanii isin yoo ajjeesuu danda'e garuu kan keessa miti isaa warri mana galgalaan adeemtan ameen jedha. Innaa kanaaf jireenya nu jiraannu addunyaa kana jireenya wallaansooti garuu wallaansoodha garuu immoo jireenya mo'ichaati. Ameen. Jireenya nu jiraannu jireenya humnaan jiraatanidha garuu jireenya mo'ichaa jiraannu. Sababiin isaa dhagaa ulfaataa irraa ka'ani. Kiloogiraama 100 kana jiraan boode irraa ka'ani ganama gaafa dhaqan boolli duwwaa. Inni kana godhe gooftaan rakkinicha gidiricha badicha har'a ganama sirraa lafa ka'a.
kana yeroo hundumaa maa ta'uu qabna nama waaqayyo nama galata faarsa sabdee bira yeroo hundumaa maqaa waaqayyoo nan eebbisa maqaa eenyu